ስትጀምር እንደዚያ قفي قفي انقبض ويني قديس قدينيس جبس akamiin diina gombisu lukuroomni itti roobee ta'e gurbaan bakka kaatti bu'e eessa wal sassaabanii dhaqanii maal anaa nyaatu hafteettaa yaantee dhugaa haftee kam dhugaarraa hafteettaa anaa nyaatu maal si ajjeesanii oolanoo dhugaa lubbuutti dhiyaate anaa nyaatu maal aantee dhugaa irraa hafteettaan jedheen akkane na nyaachuu dhuftanii si nyaachuun dhumne sireebuu dhufanii barri taraadha wallaahi dudda baate ijoolleen nattee leenca jechuun akkasii dhugaa rabbii amma dhalli jechuun surreeffatanii jiru moo qamisii uffatanii jiru inni qamisii uffachuu dhiise inni qamisii uffachuu dhiise dhugaa ijoo surreeffatteetti ammoo qamisiidha jechuun quttaa fi raappee ta'uu mataa keessan dhedheeraa intini godhachuu dhiistan gaggabaabaa mataa keessan murmurachuu dhiiftan dhugaa amma kana dhiiran jedhamoo ani dubartiidhan jedhamoo mee maalan jedhaan kana dhugaa rabbii ijoolleen kun lammanii amma inde iseen sun baasa baafte bar attamitti riyaa kutumta poolisii naman taane fiddees faraarraa tatte morma qabdi isheen bariin qalaan ta'e gurbaan qeensisaa gurguddaadha bakkaata qeensaan qalee akkatteen yayyuu silaa dubbii barbaada dubbiiti bidiira yayyuu gatii qalaan taate kana mana qorichatti amma geessita hin baafta jetteen amma sammaa baaftaa jetteen jechumarraan ishi rakkoon qabu jedhee maali gurbaan amma ofii jechuun lubbuudhaan jiraan jedhee ananaa nyaatu amma akka ittas faraarraanii akkasitti durbi tumtee galte jechuun maal jechuudha bar qabateetudha aaree dhumarratti aareetu naggodhee qabatee gabbaasuuf kaanaan gabba'uu didan ammatuu silkiin hirkan jiru ta'ee inuma qaxaqqatu dhugaa amma sababii kaameraa banatanii jiraniif sodaatan malee dhugaa gangashanii reebu lachuu isaanii ayyuun ispoortanyaa dhakkuun tumti gurbaan waan danda'u natti fakkaatu akkani ati hiriyaa keetii seenii ennaa dheenii goddanyaa kootii jennaan ajimmaan hospitaala maanuweeliidhaa mallaxanii baatanii mana qorichaatii mallaxanii dhuftanii ijoolleen mataas akka tokko godhattee dhattee mataas akka tokkotti sirreeffatanii dhaqanii bar dhugaa rabbii ijoolleen dhugumayyuu nama mana qorichaatii milikee dhaqee fakkaatti maraatu fakkaatanii dhaqanii ani ayyuudha jettee nan barree bareettee amma goddanyaa dabalattee kaleessa dadhabdee beettanii kaleessa dadhabnaan irraa gabbaate malee hin baatu gurbaa barmatitti fuudhamas itti deebi'anii dhufuun isaanii ol anaa nyaatu rakkate harkumaan edaa keessa lixee bar harkumaan gargaaree harkumaan gara laafummaa isaa isa ishee gargaaree itti deebitee galagalte isa badii qaba wallaahi inni maal isheen maal goote isa badii qaba dhugaa rabbii isa sodaataa ta'e sodaataa dhiiraati dhugaa rabbii kun lunna dhiiraa maaliif mana isin bushadheen silaa kun hundaa jira dhugaa rabbii silaa fayyaa nagaa ishee buna isaanii danfifatanii dhuganii raatii isaanii nyaatanii baatee sokkiti mucaane jechuun cinqiin kun hundaan jiru isatu of salphise isatu kan hundaa of salphisee kunoo bakka hin taane of dhaame wanni dudduubatti gashanii lama ta'anii ani maqaansa soofaa soofaa dudduubatti galchan isa silkiirra keewwatu immoo jalaa fuudhanii caccabsu nyaatu birriidha mitiire isa immoo fuudhee qabatee harkumatti qabatee dhaabbate
Dhugaa rabbii anaa nyaatu mucaan gudii ta'e nan badee garuu yeroo tokko garaan na jibba yeroo ittiin tokko garaan na jibba yeroo tokko immoo baga godhaniin jedha maaliif beektu isatu bare moodiitti qabate dhugaa maal qaba yoo buleedheen kaameraa maanii wajjin jirti silaa kun hundaan jiru ayyuuni waan qabde gadi dhiistu ayyuuni sodaan qabdu onneen sibiilaati hin beektu miti nama sodaan qabne inni dhaqeetu fayyaadhuma abbaa nagaatu dhaqee abidda quba kaa'e. Garbii fayyaa abbaa nagaa deemee dhaqee abidda quba kaa'e. Egaa maaltu itti baasan rakkoo bara amma inni dhuftaa adaamas inni su'etti nama yookaan maatii doorsifteetu akka inni adaamaa dhufu gootii jechuudha. Ammas inni dhuftu biraan deebitu waan qabde biraan deebitu isheen amma galaafattutti biraan deebitu jechuudha. Amma galaafatte biyya nyaachifte dachee kanaan walitti hartutti hin deemtu jechuudha. Isheen nama qosaati nama iyyaasuutti ilkaan baasee miti yookaan harka cabsiti yookaan luka cabsiti laa gurbaa kana inni istu qalliitti hartee jirti waan ta'eef akka isaanitti utaalaa wal qabaa deeman hin argine jechuudha. Ta'u yoonu isa dhiifnedhani taakkeeffachaatu itti qoyyifachaatu gabbuutee jechuudha darajaarra gabba'anii jechuudha argitanii jirtu miti akka isaanitti balbala banatanii ba'an malee hin dhiistu ayyuutti dubbachuu balleesse amalaan suuta. Amalaan qabachuu dhiisee utuu amala ishee beeku utuu amala ishee miidiyaa irratti arguutu isheen hin dhiistu. Isheen amma nama amalaan qabate amalaan wajjin jiraatti. Nama dubbiin qabate dubbiidhumaan xumurti isheen sodaan qabdu. Dhugaa rabbii sodaan qabdu. Gaafa Sumayyaan reebde maal goote? Sumayyaa ammatuu ishee hidhaatti dhiisanii deeman miti. Sodaannaa ishee sodaa bunni kan ishee hidhanii dhiisanii deemanii jechuudha. Hidhaatti dhiisanii deemanii jechuudha. Laalkaa. Kun jechuun leencummaa ishee ibsa akkoo bagumaan dhugaa zarii ayyuu ta'e iyyuu dhugaa rabbiin nabboonsiti barbaadaan nama dhiiran jaalladhaan lundhuma jibbaan dhugaa rabbii lundhuma jibba kun dhiira tokko faan maqaa nu balleessite jedhu maqaa maalis hin balleessite wallaahi maqaa sin toshite malee maqaa sin toshite barreessin isheen warra soddaatu hidhaatti dhiisee sokkee bara hojii kaatee caraddee bakka nu murmurtee nuuf itti jedhaniitu hidhaatti dhiisee sokkaan bara isheen nama diina ishee mo'ateedha bara isheen hin beektaniisin dhugaa rabbii. Sumayyaan garuu diina ishee miti fakkeenyumaaf jechuudha. Fakkeenyumaa fi ammatu namni kan biraa qabates akkasuma dacheetti lafatti gad reddee sokkitii jechuudha. Dhugaa rabbii kana bar dhugaa rabbii kummoo maaluma ofiin jetti haati isheen jedheen dhugaa rabbii haati ayyuu dhaltee maaluma ofiin jetti dhugaa rabbii yortii isheen akkasittiin diina kirkirseessitu yortii isheen akkasittiin diina gombistu jechuudha. Kana jechuudha dhalaa jechuudha dhugaa rabbii dhalaa masodaan namuma jannanaa na jaallachiisaan dhugaa rabbii. Kanaafan jaalladde bar malee ijoolleen tokko baala keedhaa maarreedha. Baga maalisin goote? Maalisin baalagaa jirti? Dhofsaatti waa gochaa jirti? Kan isheen gochaa jirti faafifatti dhiira gombisaa jirti. Baga gombiste shoo baga haadha raawu dhugaa rabbii kana laa dubartii jechuun kana dubartii sodaa hin qabne jechuudha dhiirroyyuun sodaa tokko dhiirroyyuu kun sodaate isheen bakkatti gashitee biraa deebite jechuudha dhugaa rabbii deebiin dhufaa qooti amma biiziidha.